Nageenya araarri jaalallee waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota chaanaala koo jalatti argamtan hunduma keessaniyyuu akkam oltan akkam turtanii akkam yeroo kana keessanii ani nagaa kootii galata waaqayyoo har'a viidiyoo gabaabaa qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Viidiyoo laayik sabiskiraayib gochaa warroonni maatiin taane maatii ta'a warroonni maatii taatan immoo sheer sabiskiraayib koomentii gochuudhaan na jajjabeessan isiniin jedha. Har'a qibaatii baay'ee rifeensa keenya dibannee toonii osoo dhaabnellee kan rifeensi keenya dheerachuu hin dhiisne qibaatii baay'ee ajaa'ibaadhaan nan qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Isin asitti akkuma argaa jirtan qola dubbaati jechuudha. Qola dubbaa baay'een namoonni baay'een hojjechaa jiranis akkasuma immoo anis immoo isaan irraa argee ilaalee raawwadhee mokkoree anis immoo gara keessan fideeran isiniin jedha. Kan amantanii fayyadamtanii kan amanuu dhiistanii immoo hinuma dhiistanii jechuudha. Kinooti akkuma argaa jirtan kinooti asitti qolli dubbaa hin dhabamu. Mana kamiyyuu taananii yaada ofii fitan waan ta'eef iyyuu isa san guurtanii ol keechaan sanumatu fayyadamtoota ta'a. Inni biraa immoo kun asitti zinjibillee hindii ishee bicaa taatu dhufan immoo gara hirkitti qaxxitumaan jijjiiramtuudha jechuudha. Kanuu kamii anan qabadhee dhiyaadhee jiru. Inni zinjibilliin kamiyyuu hin jiru. Garuu qibaata yeroo hojjennu yoo zinjibillii goggoskine baay'ee gaariidha. Maaliif bishaan isa keessaa sun qibaatiin yeroo taa'u yeroo dheeraadhaaf yeroo taa'u zinjibilliin bishaan waan qabuuf iyyuu bishaan sun ooyilii keenya baay'ee gadaanaa taasisaa deema. Haayilii inni qabu san irraa gadi xiqqeessa jechuudha. Inni biraa immoo kunoo akkuma asitti kinoota haala kanaan caccabsee jira. Qarafaa haala kanaan xixiqqaatee isas asumatti hin dabala jechuudha. Mana bakka tokkotti waan hojjetamu kuusaa kinoota haala kanaan caccabsee lamaan asitti noo hafee fudii bichaadha. Zinjibillee bichaadha jechuudha. Zinjibillee jara fudii bira laphee jira kana. Yoo caccaba kunis akkasuma yoo caccabee jaatas immoo rakkina hin qabu jechuudha. Waan jabaatu kuyyuu cinqaan qabu isa kanas immoo nantuma jechuudha. Kinooti haala kanaan intumamu inni akkuma isiniin jedhe zinjibilleen intumamu kinooti gosa kanaan jajjabaatedha. Xixiqqaa waan ta'eef iyyuu hunda isaatiiyyuu jechuudha. Haala kanaan ergan xixiqqeessee waan xixiqqaattisaa osoo hin taane waan isa keessa jiru san walitti dabarsee kennuudha jechuudha. Kinooti akkuma argaa jirtan haala kanaan ergan taasisee zayitii kanaan itti dabaladha jechuudha. Zayitii baay'inaan waan qabuuf zayitiiwwan garaagaraa viidiyoo bichaadhaaf malee viidiyoo turee ergan hojjedhe kinoo kanumaan itti dabaladha. Zayituunii kamiyyuu hin danda'ama. Zayituunii kinoo namni fayyadamaa jiru isa kana inni kamiyyuu hin ta'a jechuudha. Zayituunii kinoo as keessatti gad dabaladha jechuudha. Gizee rifeensa keenya qulqulluutti kan fayyadamnudha waan ta'eef iyyuu qibaanni kuni rifeensa keenya baay'ee fayyada. Kinooti isa kanaan ግማሽ jechuudha. Asitti gad dabalee ከዛ ደቂቃ 30 irratti ajjisa jechuudha. Daqiiqa 30 gaazii qannasee raawwadhe nan bilcheessa. Walumaan kan ilaallu ta'a viidiyoo. Dursa osoo hin fayyadamin hin haasofnu bilees fayyadamaa dura fayyadamuu raawwannee boodarra yoo haasofne irra gaarii ta'a waan ta'eef fayyadamaa warroonni jedhaa rifeensa guddina rifeensa keessanii qabdan fayyadamaa warroonni kun silaa zeenneetuma deemnee viidiyoo nama ilaallatuma keessaa dubbannee baana. Isarra garuu oduu fayyadamuu gaariidha. Maaliif ofumarraa jalqabee kanan jedha wantoota akkanaa kana oggaa hojjetamu baay'ee wantoota adda dubbannee waan tabaan irrananii simbichaatu jedha osoo hin taane na biras waan jiruuf wanta akkasii kun qaxxitumaan gaazii kiyya banee sanaan irra keessisa jechuudha. Daqiiqaa 30 qas jedheetoni akka inni na dafuun taasisa. Kinoota akkuma argaa jirtanidha. Xiqqaa irratti gochuu na danda'a garuu isarratti waan hojii qabuufiyyuu kinooti haga dhumaatti isa gadi qannaseera jechuudha. Kanarras immoo gadaanaa gochuu na danda'a. Kinoo akkuma argaa jirtan booda walitti deebinaa gidduun gaheen yeroo inni damtan isiniin jedha. Viidiyoon kun kan dheeran argaa jirtan amma raawwateera jechuudha. Daqiiqa 30 sana hin dhufuudha. Wa'iyyoo wanti waan waan gisee taphafa qolli isaa kinooti haaluun isaa akkas fakkaatee dhufee jira. Hundi isaatiiyyuu haalli jijjiirateera. Wantoota nu barbaachisan waliif kennanii jechuudha. Gabaabumatti amma gaazii kiyya jala cufee raawwadhee akka inni qorru taasisa. Ogaa inni qorramu gara meeshaa kiyyaatti fayyadaman isiniin jedha. Ooyiliin kun gizee baay'ee taa'uu hin danda'a waan ta'eef iyyuu hojjetattanii tachifachuu hin dandeechan isiniin jedha. Haala kana inni immoo ooyilii isaa isinitti agarsiisan isiniin jedha. Ogaa qorre hojjettaatanii fayyadamaa kinoo haala kanaanii
Sinjira akkasutti kallattumaan dhiibbanna jechuudha qorriira waan ta'eef iyyuu gara meeshaa keenyatti gadi dabalanna. Gizee dhimbiimu kana garuu xixiqqaan isaa akka gara rifeensa keenyatti hin dabarre taasisuun keenya dirqama. Irra deemnee toonii dhimbiidhaaf ani amma viidiyoodha sanii malee nan dhimbiiba jechuudha carqiidhaan irra deebi'ee toonii haala kana bichaadhanii miti kana namni dhiisu irra deebi'ee seeran nan dhimbiiba. Ammas isinitti agarsiisuu nan danda'a waan ta'eef iyyuu dhimbiibee isinitti nan agarsiisa. In qulqulloomna waan ta'eef iyyuu dirqama qulqulleessine. Nuti carqiitti yeroo hundaa nan ittiin dhimbiibu fidee dhufeen jira. Isa qaxxitumaan gara carqichaatti deebisee dhimbiiba jechuudha akka caccabaan isaa seeran gara rifeensatti akka hin dabarre jechuudha gara walitti akka hin dabarre. Haala kanaan keessatti gadhiisa dabareera.